Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soofuma Raappi bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo isin haala qabu jecha har'as barnoota haarawaan walitti deebinee jirra. Viidiyoo har'aa keessatti kan isinitti agarsiisu settingiiwwan sirreeffachuu qabdan kan bilbila keessanitti argaman lamaadha kan isinitti agarsiisu. Settingiiwwan kunniin faayidaa mataa isaanii qabanii faayidaan isaanii maalidha, akkamitti itti fayyadamtan, akkamitti sirreeffachuu dandeessan kan jedhu viidiyoo gabaabduu kana keessatti ni ilaalla. Ani Mo'eedha. Channel kan koo Soofuma Raappi irraa warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyatti dabalamaadha. Akkanumallee mallattoo notification ol irra gochuu hin irraanfatinaadha. Kana gochuun immoo yeroo hunda viidiyoo haarawaa yeroo gadlakkisuu nama hunda dura akka isin dhaqqabu gochuu ni dandeessu. Maatiiwwan channelichaa immoo viidiyoo kana like share gochuudhaan eegalaadha. Amma yeroo isin irraa fudhadhu gara barnoota keenyaatti ceena. Egaa settingiin jalqaba irratti isinitti agarsiisu dhaggeeffattoota kan koo faayidaa guddaa qaba. Settingiin kun faayidaan isaa dhaggeeffattoota kan koo karaalee social media adda addaatiin karaa Facebookiitiin, Messengeraatiin, TikTokiidhaan, Imoodhaan, Telegiraamaan, WhatsAppiidhaan karaa barbaadaniin haa ta'u meeseejiin adda addaa isiniif ergama. Namoota irraa meeseejiin kunniin isin dhaqqaba jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Garuu dogongoraan dhaggeeffattoota kan koo meeseejii namoota irraa isin dhaqqabe kana yoo kan balleessitan ta'e salphumatti akkaataa ittiin argachuu dandeessanii fi settingii kana yoo sirreeffattan eessa argachuu akka dandeessan meeseejii kamiyyuu haa ta'u jechuudha dhaggeeffattoota kan koo karaa adda addaatiin kan isiniif ergame settingii kana qofa sirreeffachuudhaan deebitanii argachuu ni dandeessan jechuudha. Bilbila keessan irraa yoo bades rakkoo tokko hin qabu. Settingii kana salphumatti yoo sirreeffattan argachuu ni dandeessanii. Settingii kana sirreeffachuudhaaf settingii bilbila keessanii seentu ergasii immoo akkana keessa gad dhuftanii notifications ka jettu jirti yookaan bakka search bar kanarratti notification jettanii barreessuu ni dandeessu. Ergasii notification keessa seentanii ergasii akkana keessa gad dhuftan dhaggeeffattoota kan koo ergasiin immoo advanced settings ka jettu jirti. Advanced settings ka jettu kana keessa seentanii taansuudhaan immoo dhaggeeffattoota kan koo notification history ka jettu jirti. Notification history ka jettu kana al tokko cuqaastu egaa toongilii kana on godhattan jechuudha. Amma fakkeenyaaf on godhadhee jira misiijidha jechuudha kanas keessatti argamu kanneen akkuma asirratti argartan kan imoodha jira akkuma asirratti argartan kan adda addaa jira jechuudha. Appoota hunda irratti misiijiin na dhaqqabe notification na dhaqqabe misiijiin namoota irraa na dhaqqabe hundi asirratti argama. Fakkeenyaaf WhatsAppiin notification tokkotu asitti argama. Akkanuma jechuudha dhaggeeffattoota kan koo as keessa isiniif taa'a notification yookaan misiijiin namni isiniif ergu jechuudha. Karaa emailiitiin akkuma asirratti argartan torbatu argama. Akkuma asirratti argartan egaa dhaggeeffattoota kan koo imoo beektaa irratti immoo 40tu argama. Notification 40 jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana yoo bantan asirratti mallattoo v kana qofa kilik gootanii akkuma asirratti argartan wanta nama walii barreesse jechuudhaan asirraa ni argadha jechuudha. Haala kanaan meeseejii isin nama wajjin barreessitan yoo isin jala bades as keessa dhuftanii akka argattaniif ishee gara toongilii kana on godhattan jechuudha. Bifa ammas on godhadhe kanaan on godhattanii isa kana on yoo godhattan yeroo hundayyuu meeseejiin namni isiniif barreesse karaa imootiin, karaa messengeraatiin, karaa tiktokiitiin, karaa kamiiniyyuu haa ta'u namni isiniif barreesse yoo balleesse illee inni yoo kan balleessu ta'e as keessa dhufee as keessa isiniif taa'a. So namni sun waan isiniif barreesse as keessa dhuftanii beekuu fi argachuu ni dandeessanii. Settingii ajaa'ibaati. Settingii kana ammuma on godhadha. Lammaffaa irratti kan isinitti agarsiisu settingiin kunis settingii ajaa'ibaati jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Bilbila keessattuu namoonni bilbilli isaa iskiriiniin isaa bal'aa ta'ee fi itti fayyadamaaf baay'ee tokko isin jibbisiisu ta'e tokko xiqqeessitanii bifa xiqqaa ta'e jechuudha. Akka bilbila xiqqaatti itti fayyadamuudhaaf kan isin gargaarudha. Settingii kana wanta aappii tokkotti fayyadamtanii settingii bilbila keessanii qofa keessa seentanii settingii amma isinitti agarsiisu kana itti fayyadamuu dandeessanii. Settingii kana akkaataa ittiin fayyadamtan immoo amma isinitti agarsiisu akkamitti sirreeffachuu akka dandeessanii fi akkamitti akka itti fayyadamtanis isinitti agarsiisu. Bilbila keessanii bal'aa yoo ta'ee fi kan nama jibbisiisu yoo ta'e salphumatti settingii kanatti fayyadamtanii salphumatti akka bilbila xiqqaatti itti fayyadamuu ni dandeessanii. Bilbila kamiyyuu haa ta'u garuu wanta kan sistemni kun ni jira jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Kanaafiyyuu settingii bilbila keessanii seentu. Ergasii immoo dhaggeeffattoota kan koo advanced feature jettanii barreessitan bakka search bar kanarratti yoo barbaadan immoo advanced features ka jettu asirratti argamti. Ishee keessa seentanii yookaan bakka search bar kanarratti illee barreessuudhaan argachuu ni dandeessanii salphumatti jechuudha. Bilbila irraa bilbilatti settingiiwwan as keessatti argaman garaagarummaa qaban waan ta'eef bakka search bar kanarratti asumarratti kilik gootanii barreessuu ni dandeessan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Fakkeenyaaf asirratti advanced akkuma asirratti argatan advanced features yeroo barreessitu haala kanaan dhufa. Isa kanarratti kilik gochuu ni dandeessan direct gara settingii isin keessa jechuudha. Akkanallee keessa gad dhuftanii jechuudha dhaggeeffattoota kan koo advanced features ka jettu kana keessa yoo seentan salphumatti seenuu ni dandeessanii. Ergasii immoo akkana keessa gad dhuftan jechuudha. Akkana keessa gad dhuftanii 100 mode ka jedhu jira. 100 mode ka jettu kanarratti kilik gootan. Ergasii immoo ishee kana on godhattan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Yeroo kana on godhattan ergasii immoo batanii kana kan dakanaa kan lammaffaarratti argamu batan ka jettu kanarra godhattanii ergasii akkuma asirratti argartan jedhee yaada dhaggeeffattoota kan koo. Bilbilli kan keessan ni xiqqaata yookaan xiqqeessuu ni dandeessan. Bilbila guddaa iskiriinii isaa guddaa ta'e tokko iskiriinii isaa xiqqeessuu ni dandeessanii mee isinitti agarsiisu.
ergasii keessaa baatanii bakka mallattoo geengoo iddoo irratti argamtu kanarratti bakka xiyyaaraan isinitti agarsiisaa jiru kanarratti allama tuutan jechuudha. Allama walitti aansitanii iskiriinii bilbila keessanii tuutan bakkuma geengoo kana tokko lama. Akkuma masarratti argartan bilbilli kan koo xiqqaatee jira jechuudha. Bakka lama ta'ee jira xiqqaatee jira. Iskiriiniin guddaa ture amma xiqqaatee jira jechuudha. Haala kanaan xiqqeessuudhaan itti fayyadamuu dandeessanii ammas mallattoo geengoo iddoo irratti argamtu kana allama yoo tuqe guutuu ta'a jechuudha iskiriiniin bilbila kan kooti. Akkuma masarratti argartan jechuudha. Egaa bifa kanaan iskiriiniin bilbila keessanii bal'aa yoo ta'e xiqqeessuudhaan itti fayyadamuudhaaf bilbilli keessan akka gaariitti akka itti fayyadamtaniif kan isin gargaarudha. Itti fayyadamaa isin jechuu barbaada. Barnoonni kan koo kanarraa kana fakkaata akka irraa barattan abdiin qaba. Warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Akkasumallee mallattoo notification all irra gochuuf hin irraanfatinaadha. Video kana like share gochuudhaan hiriyoota keessaniin dhaqqabaadha. Yeroo biraa barnoota biraatti walitti deemina. Horaa bulaa.